Lafaa kaatu mun kaatu deema. Allaal beekaatii si dhiisu jira. Dheengadda dhalte harka nan balleessine lafaa kai waan na kai lafaa. Kai iyyee ni kaatu mun kaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanaala keenyaa, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Jajjabaattanii? Nuti jirra, nagaa fi fayya qabna, alhamdulillah, galata rabbii. Har'a dhufeetiin jira, alhamdulillah, gammachuuniin dhufee, inshaallah gammachuun xiqqoo hin qabdu, gammachuuniin dhufee. Kunoo laal, tasliimis fideetiin dhufe akkuma isin agartan kanatti. Isii suuqa keessa deemu jirtuun qabee fide. Bicaa bikka keesse ammoo nama bira dhiistee deemteen isaa magaalaa keessatti isii deemu jirtu walitti dhufnee dirqiidhaan qabee fide. Bicaa bikka keesse fidiin jechuu jiraan, ilmoo tiyya. Ilmoo fidii jaan. Dirqiiniin isii qabee as fide. Micaan kiyyoo jennaan micaa nama birattiin dhiisee gabbee magaala gabbee jette. Deem micaa fidii jennaan na gad lakkisii, yoo micaa ka jaalattu taate na gad dhiisii micaa fideetiin dhufaa naan jette. Yoon gad dhiise hin deebitu, eessattiin si harka bilbila eelaa kaasutti hin jirtu. Waa'uma haqaatiif rabbii walirra nu fide naaf isiyuu. Akkamittiin gad dhiisamee amma micaa iyya bikka keesse fichisiiseetiin achii booda yoo feete kara feete adeemtu malee wanni akkanaan jiru gad na dhiisii micaanii fidaan hin jirtu. Micaa hojii dheeyinee finneennaan diddee hojii yaanu jette. Ayyee, bilbila warra bira jirtu sanas kannii isaan irra dawwillee fidaannaan jennaan diddee. Kutteen micaan fideettee achi deemtee cal jechuu deemti. Haasawni kanaa hin jiru. Mucaa bikka keessee kai waliin finnaa. Duba viidiyoo mana irraa barta. Kai bikka Mucaa keessee biratti fidii sii siin deema. jedha. Gad lakkisii mucaa kee biratti sii deema. Birannaa deemtee maal Kanas laafota? na dhiisi deema. Mana keetii kan bira deemu jirtu sun. Mana kiyyaa miti, bakka inni itti dhiisetti biratti deema. Laa. Hin fadhu. Mucaa kaasee asii fidde. jiraachuu kana. Na hojii jiraachuu fadhuu baannaan Si wajjin jiraachuu. mucaa kiyya fiddeeti. Asitti amma Viidiyoo nurraa dhaamsiiti waa walii gallu. Taa, Mucaa waan keetis jira. siin fidu, Haa, ana siin argamu fidu. daawwattoonni Si nis. biratti siin galu. Na biratti hin Yoo na galin. dhiifte maal qaba? Kalaas, mucaa kiyya amma as fidi. Hin fidu mucaa ana dhiisaan Mucuma biratti sanuu deema. bakka keessee dhufteen si beeka. Amma haasoo kanaaf na dhiisi laal. Safaatu jirtaati. Safaata akkanaa dhiisi. Mucaa kiyya kiyya bikka keessee fidi. Waan hin taphanne hin taphatini. Mucaa kee jaalattaa miilesh viidiyoo keessee irraa waraabdaree. Kalaas, viidiyoo haa harkanii daawwattoonni illee. Daawwattoota maaltu si ga'e? Anaaf isii dhimmaa fi walirraa qabaami. Kalaas, mucaa fiddeeti yoo deemuu barbaadde ni deemta. Mucaan akkanas sitti Eessa deemu dheeyte? dhufu Eessa dheeyte? Eessa dheeyte? Bakkaan dhaqee maa na gaafatta? Duraan na jibbitee biraa naa deemi. Maa na gaafatta bakkaan dhaqe? Naas seeree mana kanarraa. Karuma Walitti kanatti harree kutee mi kara dalagaa? Maal maaltu manarraa osoo? Manarraa deemi gaa. Yoon sin feene hoo. Yoo nan feene mucaa kiyya dhiistee hin deemtu? Atuu nan feetu, anis si jaalachuu hin qabu ree. Kalaas, yoo nan Jaalachuu jaal yoo dirqii taate. yoo nan jaalanne mucaa kiyya dhiistee hin deemtu hin jedhu. Eessatti hin dhisate? Asin mana naa dhiiftee hin deemtu? Ilmoo daa'ima mana sii dhiisaa si Ayyee, amma kiyyiin siin jee haasoo akkanaa kana dhiisi. Mana naa dhiistee hin deemtu? Ee, dhiisee hin deemu. Bakka dheeyte san dheeyneeti hojii yaane finna mucaa. Hin finnu. Yoom finna? Anumaaf fida, na dhiisi. Ati asii ganaa naa fida. Ee. Deemsi wajjiin deemeetiin ilmoo tiyya fidadha jii ni deemte yoo barbaadde. A'aa. Na fidda moo wajjin hin fiddu deemtu. tasliima Na wajjin hin maala? deemtu. Na wajjin hin deemtu. Anumaa deema gadi. Ati nama akkana si godhu jiru kana bar ganaa si baasisuu ta'a. Namni takka na godhutti hin jiru kana. Namni na godhu hin jiru. Yaaduma keetiin na godhu jira akkana namni tokko. Yaadni Waan ati kiyya yaaddee garaa keessaan nu qabdu sana. Akka ni yaateetii eetuu ni beektaa. Ana yoo ofirraa dhiifte yoo maal qaba? Amma bar haasoo biraa dhiisiti sanatti deebina, ilmoo bikka keessee fidi. Hayya, ilmoo tana duboo wayii na kaayee dhufe atii biraa na fidee bar yoo na dhiifte yoo. Ani mana san dhaqeetiin biraa si fide. Ati mana san dhaqxee biraa na fiduu baattus an wayiin bitadha jee gabbee akka tasaa rabbi warra nu dhaabeemi. Akkasuma yoo na dhiifte deemeetiin bira gala. Deemtee bira galte, eessa eessattiin si barbaada? Maala barbaadda? Guyyaa meeqa si barbaadee Namni tokko eega bilbila- fedhe firrumaatti jibbanii dhiisanii maala barbaadda? Sii deemeenaan mana kanarraa seeree. Ani fi deemeemi akkumaan deemee firraan dhiiftuu na barbaadda. Kalaas, amma ilmoo tiyya fidiiti yoo deemuu barbaadde amma. Deemta miila kanaan. Khalaas ilmoo teetiin hin fidan dhaliisi hin deemu. Kayin bar wajji finnaa kayin siin jeeni deemtaatis. Anaa fi ati wajjin deemnu dhaabbatan manuma san wajjin hin deemu. Amma laal Asumaan na jala afaan hafteetiin na dhagi deemee siif fidee dhufa. afaan nagayaatis dubbachuu jira. Anis afaan mana nagayaatiin dubbachuu jira. Kayiiti osoo nagayini jiru waan namni hin taphanne hin taphatin. Odoo nagayini jiru yoo deemuu barbaadde ni deemta sanboota. Osoo nagayini jiru bakka dheeyxe san wajjin deemneeti mucaa fidnee akkasitti tarakkina jiru gatteenyee wajjin haasofne. Yoo san hin taane immoo Bakkaan an dhaqe anaa fi ati abadan wajjin hin deemu. Mucaa kee barbaadda taanaan ganna lakkisinaa siif fida. Ati naan fiddu. Anaa siif Eessan naa fida. fidda? Anaa siif fida yoo barbaadde. Maa naan fidin kana dura? Kana dura ogguu akka Guyyaa meeqaan bilbila sirra dawwulu jira? Bilbila maal irra cufa? Oggus cufadhee mi amma haala ganaa sitti hin cufadhu siif fidan adiis niin deema. Amma laal haasoo an jamaa kana dhaqqabu. Siimee kai bakka deem san deemneeti amma finnaa mijaa. Finni wajjin gattaa wanta nurraa cufi naa siif fidee dhufa. Lafaa kee kamma Naa siif fidaa kalaan. kai hin jee bara wajjaanee finna. Akka wajjin si wajjin deemu taa'eeti. Si wajjin deemu. Wallaahi harka harka nan balleessin harka na balleessuu deemtaa? Mucaa kiyyarraa ala sin bulchuu yoo barbaadde na jala taa'eeti anaa deemee sin fida. Daa ati naan fidin wajji deemnee finne feetu jenne laafta feetu ni deemte yoo deemuu barbaadde dirqiidhaan na jala taasisiin hin jiru kee amma mucaa kiyya bakka keessee finna osoo harki laal harka nan balleessin an Hojii ta'e. waaniif sirraa qabu jiruuf hin qaba Anarraa Eh. maaliif qabdi? silaa har'a afaan nagiyaa kanaanuu sin gaafadhu Ati amma yoo firaa dhiifte yoo. gaddaafa nattoo deemtaa kasaaraa nattoo deemtaati asoo nakiini jiruu laal dubbiin daddeeressu nu kasaaraa nattoo deemta eengadda ilaaltiyyeetii si dhiisu jira Eengadda Khalaas akkuma dheengate amma kayyi haasoo kana Akkuma dheengate dhaltee jettee na dhiiftu sanitti ammas na dhiisi deemeetiitii mucaa keessii fida taa'in eegi. Lafaa kayyiin siin jedhu Taa'in hojii eegi finna. deemeen sii fida khalaas. Anaafuu rifattee dheengate na dhalte naa dhalte jettee naa dhiifteemi ammas taa'in naa sii fida mucaa keessa. Ati kamin naa fidda? Akkan geessettiin sii fida. Kayyayyee hojii deemnee finna. Wajjin hin deemnu. Akkasi kophaa bulu malee anaaf ati bakka sana wajjin hin barbaadu. Eenyu bira keessa? Nama biratti hin dhiise. Namni san nama eessa jiru? Mana isaa jira kan namni. Eenyu isa namaan hin beekne immoo namaan hin beeku. Dhimma sanii booda nagaa nan gaafatu. Hayyee kayyiin siin jee amma haasoo boodaa boodatti deebinaati. Micaa bakka keessee finna. Haasoo kana kanan dhaqabu Duuba tasliim. karaa sii fida mucaa keenya duuba keessee kan itti haasa'utu. Anaa sii fidaa minnadii sinaa deemee sii fida. Kayyee naaf iddoo amma. Barni hin kaasin jeeni dhaabsii taa'e na jala akkana fitti ganna lakkisee hin deema. Siin gadhiisa. Numaa siin gadhiisa. Amma lafaa kayyi harka nan balleessin mucaa bakka keessee finna. Hin fidu. Hin fidu akkas taanaan si wajjin taa'a. Amma lafaa kayyi bakka keessee finna mucaa. Hin dhisee ani danda'in. Lafaa kaatu mun kaatu deema. Allaal beekaatii si dhiisu jira. Mucaa Dheengadda dhalte harka nan balleessin lafaa kayyi waan na kayyi lafaa. Kayyi ni kaatu mun kaatu. kam na dhiise kanaas. Yoo